keessatti makamte miti famousummaas yoo ta'e kuweetitti qabda. Kana quba qabaadha. Ijoollee kaayiroo dhalaas taate dhiiras taate anaatu famousii godhe. Jaallattus jibbitus oromoos jalatti nagaa baata. Hundinuu tiktookii irratti anatu fammasiise. Feesbuukii irratti ofii fammasan. Okee? Tiktookii irratti sababa hundisaanii takka takka barreessa. Sababa ankiloorensi dhugeen namni hundi famousii ta'e. Achi jalattis dhugaarra yoo teessan dhugaa dubbadhaa Oromoo. Dhugaarra yoo teessan dhugaa dubbadhaa. Ijoollee kaayiroo Alii maraatti jedhanii na baasu. Alii akkana jedhu. Alii akkana jedhu. Ana irratti miti kan jarri tiktookii irratti fammasan. Wallaahi wallaahi yuutuubiin irra daldalatanii atiin keessan jirtu adabadhu taa'e. Garuu ammas wanni sii himu ani ijoollee kaayiroo keessaa kadhattu sadaqaatii miti yaadu. Takka gabbahee jechuudha. Habaaboo takka habaaboo lama. Akka ijoollee kaayirootti of ilaalin. Akka kuweetitti of ilaali. Sigalee ijoolleen kaayiroo ana irratti feemasii ta'an. Jaallattus jibbitus Oromoo ragaa. Isii jalattis ragaa ba'a. Asxaatti Facebook irratti famousii dha. YouTube irratti famousii dhugu garuu wallahi hundi isaanii narra daldalatanii famousii ta'an. Zaaseen alaqa nagaru. Famousii arakwaachuu dhaneere. Anaatu famousii godhe. Ana famousii godhe isaan si himu. Ani guyyaa meeqa asitti rakkadhe wal fidanii walii leenca kennanii wala mubaarak. Hundi isaanii aslii maakii. Hundi isaanii walii kennanii wal guddisanii. Ana irratti daldalanii kaanii guyyaa takka dhufanii Oromoo mucattiin kun geemii haa taphatu jedhanii na barsiisanii hin beekamu. Dhugaa irratti du'an. Kijibee jaallatamuun fedhuan. Dhugaa dubbadhe jibbamuu naa wayya. Gaafa guyyaan geesse abbaanuu na jaallatama. Sigalee garuu jara sadan kanuun ni jaalladhaan ni kabajaan dubbii dhumaaf hin jedhe. Sigalee kanaafuu habiibtii tiyyaa hundi isaanii idimee kiyya famousummaan jira. Idimee kiyya. Anaatu itti fayyadamuu dhiisee malee itti fayyadamuu atuun itti fayyadame jaran caala. Garuu hin barbaanne bakka. Sigalee Oromoo kana gowwomsees jiraachuun barbaadu dhugaanin jiraachuu barbaada. Guyyaa takka dhugaanuu ni baatu. Sigalee ani of ta'ee malee nama ta'ee jiraachuun barbaadu. Kan si ajaa'ibu haadha faate hiriyaan kiyya biraandii uffatteedhe biraandiin uffattuwaan. Hiriyaan kiyya famousiidha jedhee an famousummaadhaan taxaaxaamu. Sigalee. Gaafa saani nama jala keette saani san keessa waa buusaa jechuudha bar. Noo wallaahi habaaboo takka jechuun dhalaali faamilii kee dhufee akka godhe laayibboolii keessi guddu bahe kadhaa malee adaraa naa kennaa jechuu malee adaraa maarree jechuu malee laal booneeti taa'ee laayibboolii koo naa tuqama akka namaatti habaaboo takka habaaboo lama habaaboo sadiin jedhuwan. Isin bira nyaatamee isin biratti miliqeetiin hafuurri isaatiin mudhiin isaa ol citteetiin amma inshaallah. Takka ani miseenjaraan hin dubbadhu an takka giitara takkaan abbaa fedheen na beeka laal uummata tiktookii yoo ta'e na beeka uummata lafarraa yoo ta'e na beeka ani miseenjara keessan bulu dhiiraa wajjin naasa'u wanni ma takka hin qabu an. Amma kun akkas jedhaarta isin biratti walitti qabamanii isin biratti nyaatamanii akkas jechuun keemoo. Dubbii maa sharaftaati. Ishi jedhe. Hin kadhadhuu jette isa bari wacaa sana dhagaa. Nan du'e ka? Hin kadhattu. Abaaboo takka guutaa nan du'e ka? Na dhaggeeffadhu hin kadhattu. Ngite hin kadhattu. Ati makiinaa laayibboolii kaayadhee makiinaa tiyachiixan godhanii naa buusanii jette. Baay'ee gaafa fiddee saanii nama jala keette saanii tana keessa waa buusaa jechuudha bar. Ani ilaali akka namaatti laayibboolii gizee takka takka ndoomin keewwadhu maaliif keewwadhu naan jedhanii dhufanii keewwadhu maaliif hin keewwanne naan jennaan keewwadhamne kaayadhu jechuun wallaahi ijoollee kaayiroo keessa ilmaan ijoollee sadaqaa kadhattu keessa an number waan kan hin kadhanne kadhatameetiin laayibboolii ka'a bar habiibtii tiyya kadhatamee wallaahi wallaahi kadhatameetiin laayibboolii keewwan.
Karena jaba mal godu mam lay godi masa mal godu khaya du sinjira kana antanga kana ega khani wadu ila ni gifti na magamachi samiti na kenani hinjrami na gamachi su vimale isa wabrati sinjetu kada du sinjetu da wadu sa ni na kenu fika akuma na makennati akka kennati na khanna mamalaka sadaqati na kenna mona yom fe enam basa yom fe demen na makennani warra soriati fin kenna warra filistemi fin deme kan gizeta katak kanin ba fada mali bi ورا فلسطيني دي في كانت ملين جورا فلسطيني دي بوفت نوفرسي سي بناش لين جابو سين بيكو سين كيجوان دو غارتين دوان لين جابو سين بيكو ماكينا دي وان ما كنتي مليم لين جابو سين بيكو اوفا كابد دا لين جابو موري لين جابو سين بيكو تاكيرو دي ما دي تجارو يو لين جا ميكا غورتا يونيفرسي تيك توك ميكا غورتا كيسا بكا غارغار سورو ما تي ارغامو دمو كان كيتشا لمالتو نما غديسيس لا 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 ام بكا كانا غارغارسا Mubarak musamma gafatu guya meka jachuda gale wadana sina hangande do ngum kum kuyon dande kumasha yondande wadana sina nan erga sanan ala garu akana mat of jajuda achi gasti ragale tae wada akana me fakenya wora shirkati gale gale be kwa wani nema gargares himu barbado sigale katu gargara me ramore gargara lage patu lubiye shirkatu gargara me hararge gargara me wollo gargara me Mee gargar sakan ninke isa wallag gargara me wallahi mak'akiyan kan si ajaib ka wallo rat nama sadiken mak'akiyan ka dar si rat nama abuken mak'akiyan atin ken mitunu ken da yani sigale nama shantu ken kana argero akas wadu te kana wadu kan sadaqa sirra kan fulo namni wadu te kana sirra kan andala kan kamu kan andala kan faka ke sadiki ba ara ma je nagar ko bale sakiyan nagar gara obale sakiyan nagar gara sigale ya ku sadaqa miti obale sina war gar garu habibti obale yakiyan nagar gara yo barbad ari in jana andala kan kamu ya sadaqa miti barman ta te ate atu wara kan abade mo de metin dalage si agar sisila habibti ai akas Injet tuh ha. Ya. Asalnya kalau tuh jalan tuh zibit tuh sadawa deh. Ijole Cairo ke sate. Ati enggak ada dufte. Ijole Cairo ke sate makam tebiti. Famous semua sih ote. Kueti tik abda. Karena kau makabat ijole Cairo. Kut dalam state. Ira state anak tuh famous sih gue. Jalan tuh zibit tuh orang mau sejarah kira gak. TikTok iratti ara tu famasise Facebook iratti ofi famasan okay TikTok iratti sababa klorosi kutisani takata kabaresa sababa an klorosi nugen nammi hundi famasite achi jaratti duga rayo tesan duga dubadda oromo duga rayo tesan duga dubadda jolle kayo ali maratti yadani nabas ali akana jo ali akana ana ratti miti kan jarri tiktok irati famasan wallahi wallahi youtube ina daldalatani atin kessa jirtu adabaddu ta garu amas wanni sihimu ani jolle kairo kessa kadattu sadaqati mitian takka gabbahe jechuda hababo takka hababo lam akai jolle kairo tof of illari akka kuyetti of illari sigale e jolle kairo ana ratti famasi tan jallatus jibitus oromo raga isi jallatis raga ba astu garati dua Dan ni kabajat adubbi ma finje sigale kanafu habibti ti yahudi sani idime ke ya famous famous umma jara idime
Mekiya, anatu tifayadamu di semale tifayadamu atu tifayadame jaran chala garu imbarbanne bakka sigale oromo kana gowom ses jirachu barbadu dugani jirachu barbada guya takka duganu nibati sigale ani of ta emale namata ejirachu barbada kan sia jaibu hada fate hiraya hiryan ki brandi ufatte e brandi ufatwan hiryan ki ya famousi daide am famousum ma dan tatata sigale kanahu abban barbade jallatus jibunus Oromo uma ragabati. Oromo miti amarino ragabati. Fitate? Ya, fitatera. Si sukara ki yerek kasi na arrabse. Sigale? Dage faddu ila lalubu, dage faddu ila lali. Anini, asli leo taate. Ani bai zogwe gafa di jalkaba tiktoki jemmer turra iso mallar. Bai zogwe, video sara tojat dentro, gizia kwe tinjur sa yo yadat. Mana? Si ratio jatia binti ana mara male oromo takana betu turte amara wajin afana mara male takka afan oromo batte arrafatte bidia mega carrafatte na carrafachis dagay ayye jet mubarakini leo tate mubarakini leo tate sireni satu argite sireni satu yu facebook ida taati isa isa imirga saati ni jirenya saati nungal masa isa alga ngete nungal tu taati waye makis nungal tu obale titi ala devi ko ba kan kenyir tu na wajji ha saata dage fer batata tata tanya di miya ka fandisha aya shukaini atas arandi hai Mubarak ini leo tate. Jombim mana madami sudah datang. Ipadaan itu nak. Yeroisan libi sedang ni arga saat itu dia for Facebook itu tin arga Mubarak ini le. Asli leo tate tinggal te Facebook itu tin arga. Isan lecu you want seen adat sama sama. Eka Facebook itu tin jiran isin jadi TikTok itu abang ega fatu balati. Aja kita nak minta ya dah minit. Alis si tu. Alisi abang di Facebook ini asli famous itu kopat asli Cairo kesa cinema Mubarak si gale ready ni famous dia Pakistan ni famous dia garu ibat korak si dan famous hon gino jalatus jipitus ayek makin gafa man ofiti tidde gafa man ofiti tidde ya man sisu bisan patiani intini jette patiana man ofiti tidde fa dage fa duka gafa maki man ofiti tidde interview si gotu Daranu famous itate. Buya salati yite nan. Daranu viral is ol kae. Daranu famous ida. Daranu ol kae jechuna. Famous umma sin kanne amma. Maki famous ida ya wae jermar ro haso. Jer jadi ka ati jara gargara je sabar. Dugara da baddo ada maki impakesi. Impakesi. Asri wajinin jira maki wajinin jira mubarak nim beka je te impakesi jara sadani. Impakesi. Impakesi dugara da baddo sigale maki famous ida. Facebook irratti famous ida TikTok irratti tikko famous ida garu gaman clorox sidugu dufte nabra dabatte rabbi sida fa kennu rabbi wayad hunda gutu achi nabra dufte dabatte digite sagalen siksun virali olka e famous ida mane makina tigram garu famous ida te garu mane kan kedit ti tay mane sita e himbe konini siwamte dini Si wali interview si gote ha soft achi duran be ko an maki oromo maki achi duran be tani si impeti si jene bari impetu si nin jene ati mali dubbe ka sasaru tidan in fa kesi na da fadi ka sasaru da tidin masama ya tamam si mu fe masi da garu daran fe masi ta te bakka duga jalatta daran fe masi ta wallahi iyite sagalen si bae foto ni si bae daranu famousi taate sin jede bar famousi da bar famousi miti sin jede makin oromo mada sigale sagale waye jermar roti famousi da sin waye oromo maki garu daran famousi taate daran famousi taate sin jede bar ali famousi sin jede bar imba kesi akana saru dan figina da bade isini mama duga siliti mu jallatan namaki jiba siliti Sigale, jibba yo jirate sa gwa barbare.